Waraana kaaba Itoophiyaa waggaa lama guutuuf dhiyaate dhukaasa dhaabuu ji'oota shaniin booda torban sadi dura deebi'ee hammaateera. Abdiin waraanichi karaa marii nagaa furmaata argataa jedhus deebi'ee dukkanaa jira. Waraana deebi'ee hammaate kanaan walqabate humnoonni Tigraay irra deddeebiin adda waraanaa hedduun waraanni qindoomina mootummaa Itoophiyaa fi loltoota Eertiraan irratti banamuu himachaa ture. Mootummaan Itoophiyaa gama isaan waraana kana deebi'ee ka jalqabe humnoota Tigraay ta'uu malee waraana kanaan walqabate odeeffannoo hedduu kennaan jiru. Himannaawwan irratti dhiyaataniifis deebii hin laanne. Humnoonni TPLF erga waraanni akka haaraatti eegalee naannolee Amaaraa to'atan akka Qobbootti dhiyaate lolli jabaan qaammee sadiirraa eegalee gaggeeffamuu fi injifannoo argachuu himu. BBC'n garuu kana addatti mirkaneeffanne. Gama kaaba Tigraayin garuu humnoonni mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa waliin ta'uun haleellaa jabaa banuu, shiraaroof iddoowwan kaanis qabachuu hoogganaa waraana Tigraay akka ta'an kan amanamu obbo Taaddasee Warrada TV Tigraayitti himaniiru. ታሪክ እንዴት እንደሚገልጸው ግራ የሚገባ ነገር ነው ግን የኢትዮጵያ ሰራዊት በኤርትራ ተሻግሮ ሴናን አከሚተካ ይብሱ ኢታና መትገለ ወራን ኢትዮጵያ ጋር ኤርትራት ጨ እዚ ተቆጉቱን ካን እዚ በሃጀ ደሞ ሁምኖተ ኤርትራ ወሊን አደ ወራና ለመረት ይሪሪራ ኒቶኮ ከራቢታን ኤርትራ ተምቤን ዳን ጎዴ ከራሻላል አደ ሴሪን ጎዴ ገመ ሽራሮን ከሎሉና ሁምና ወራና ከነ ወሊን ኩታ ወራና ኤርትራ ኩላ ለመሪራኒሩ ከነቹን እዚ በሃት ይደው ኩታ ወራና ኤርትራ ኩላ ለማይቹ ገመ ምርጋናሞ ባድሜ ከሙሰ ጎለቴ ሁምኒ ሀሌላ ራወቱ ጉቱማት ከንሻቢያቲ አሲኒስ ሁምና ለፎ ኩታ ወራና ኩላ ለማቶ ሂሪ አዶታ ወራና ከነለማኒን እዚ በሃት ደበለታን ኩታ ወራና ኤርትራ ዲደም ያፉሪፊ ኩታን ወራና መከናይዝዲ ኤርትራ ለማ ሁምና ኢሳኔ ጉቱን ሂሪራኒሩ ሁምና ጉዳ በረሃራ ኢትዮጵያቲ ግዱ ወራን ጭማን ገገፈሙት ቲፒኤልኤፍ ዋሚቸ ዱካሳ ሃዳብኑቲ ዲባቤ ገምታ አፍሪካ ጀለቲ መሪያቹፍ ወሊገሌ ረጀቹን ኢብሰባሴ ቱሬ ኢብሰከነ ናብሌን ድለዱኛ ኒማ ኢትዮጵያ ረት ያዶ ቀብና ጀደን ሲመተንስ ሞቱማን ኢትዮጵያ ዴቢ ኢፈተይ ሂንከኒኔ ሆገናን ወራና ትግራይ ታደሰን ካዩን ሞቱማ ኢትዮጵያ ትግራይን ዴቢሰኒቶአቹን ወራና ሂከቺሱዳ ጀቹን ሰበብኒ ዋሚቺ ሳኒ ፉደተማይ ነርገኔ ፍብሰን ሁሉንም ካፒታሎች የትግራይን የመቆጣጣርት ነው የነበረው ለሶሲያ ማራፍኔ ነው አራተኛ ማራ ካዩኒሳ ማጋለቶ ጉርጉዶ ትግራይ ቀበቹ ኩኒስ ሰገንታ ባፈተኒን ቦቆና ሰደፋረት ከራወተም ተይ ቦቆና አርፈፋን ወራና ሂከቺሱዳ ድዳ ትግራይ ዳምኔ ሐለከናን ወራና ትግራይ ሴና ጎና ከንጀዱቱ ኩኒስ የሮኔት ከነሜራ የልከበበረኩ መላማፍ ኩለሸሪት የደም ቃምኑ ሜ ፉልባነ ተኮ በረኩ መላማፍ ኩለሸን ቦቆናን ሰደፋን ኒጡሙራ ጀደም ያደም መቀሌ ሽሬ አክሱም አድግራቲ ፊ አድዋስቷኔ ጡሙራ ጀደኒ ቱሪ አድዋም ነዚኔ ቦቆ ጨርሳለነ አዶራና አዳዳት ሶቺ ወራና ጅራቹ ከሂመን ታደሰን ወራንቺ ፊ አርሳን ከፈልቺሱ ጉዳታውስ ወራና ከና ኢትፉፉ መሌ ሐርከላቹን ፍለኖይሳኒ ያከንታኒ ዱበተን ባተካላይ ጠርደቱ ባትካትካታም ክፍታ ነበር ወሊገለት ወራና ጉዳቱ አዴማቱሪ ካንጀባቱሪ ገሩ አማንታን ከኞ ፍራቲሱ መርፈምኔ ራዋንቴ ፍራቲሱ ቀምነቱሪ አማቆላቹ ረደርባጅ ሐለ ከናን ዲኒ ፈደሚልከይስ ከሞንቀቡ አካኑል ፋታ ተውንሳ በከማ ገሩ ፍለኖይንቀም ኢሳን ካን በርባደን አካርከ ከኒኑ ገሩ ኩኒ ተውንደንደው ሴና ሐራ ኡሙ እንደንደኝ ሊሆና ይችልም የሙ ወልወራን ሲካባ ኢትዮጵያ ኢረዴቢ ኤጀል ከበሜ ኢትፉፌ ጅሩ ከነቲም ጥያሪ ወራና ነመሌ ዮካንድሮኒ መጋለ መቀሌ ከይሰቲ ሐሌላ በከለ መትራ ወተኒን ዮየረቴ ነሞተን ኩዳኔ አጄሱ ኢሳኒ ሃንጋውታ ሆስፒታል ሃይደር መጋለ መቀሌቲ አርገሙ ዋቢፈቹዳኒ ገባሳሊም ባሃኒ ኢብሰኒ ጅሩ ገባሳን ቪኦኤ ፍሬድ ሃርትሪን ፍንፍኔ ኢራ ገባሳ ቅንዴሴን ከንጓቤፈቴ ዳይሬክተሪ ሆስፒታል ሃይደር ዶክተር ክብሮም ገብረስላሴ አከጀናኒቲ ሐሌላን ጀልቀባ ከራወተሜ አከለኮፍሳ ኢትዮጵያቲ ሮቢ ገነማ ሳቲ ተኮፍ ወለካ እረቲ ሐሌላን እንለም መፋቦ ደታሲፋሜ ከንጥዬፈቴ በከጅሬኛ ሲቪሎታ ኢረቴ አከታይካን ኢብሰን ዶክተር ክብሮም ነሞተንኩ ደንዱዋን ለቲ ነሞኒ ሄዱመዳአኒ ገራ ሆስፒታል አቃጅራቹ ኢሳኒ ኢብሰኒሩ ሐኪሚን ሆስፒታል ሃይደር መደ ኦዱ ሮይተሪት ዱበተኒ አከጅራኒቲም ሐሌላን ለመታ ነሞተን ወራ ሐሌላ ጀልቀባቲን ሚደመኒ ገርጋራ ጅራን ረቲ ሚዳ ጌሲሴጅራ ገባሳን ቪኦኤ ሙሉጌታ አጽባ በከበላን ኩን ቀቀበ አዴሙዳኒ መቀሌራ አከገባሴቲ ሐሌላን ሱን ከራወተመ ኩታ መጋለ መቀሌ አዲ ሐቂ ጀደሙ ገንደዳግም አምባሰል ጀደሙረቲ በላከናኒስ ነሞኒ ኩዳንዱአኒ ነሞኒ ኩዳሰዲ መዳው ኢሳኒ ሃንጋኦታ ሆስፒታላ ዋበ ፈቹዳኒ ሙሉጌታ አጽባ እብሴጀራ
Mulgeeta Atsabaa namoottan balaa kanaan miidhamanii bakka adda addaatti kukkufanii fi namoottan du'anii karaarra jiranus ijaan arguu isaa ibsee jira. Haleellaa xiyyaaraa kanarratti mootummaan Itoophiyaa ifatti deebiin inni kenne amma ammaatti hin jiru. Dilbata dheengaddaa hanga'oonni mootummaa naannoo Tigraay dhukaasa dhaabuudhaa fi walitti bu'iinsicha karaa nagaatiin xumuruudhaa fi fedhii akka qaban ibsuun isaanii kan beekamu yommuu ta'u, ergasii as kaaba, kibbaa fi lixa Tigraay keessatti lolli cimaan itti fufee jiraachuun isaa beekameera. Haaluma walfakkaatuun dhaabbanni miti mootummaa ollaa jedhamee beekamu marii nageenyaa walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa keessatti jiru hiikuudhaa fi taasifamaa jiru irratti ibsa baaseen mariin taasifamuudhaa fi karoorfamaa jiru kamuu rakkina guutummaa biyyattii keessaa keessumaa isa Oromiyaa keessa jiru irratti akka xiyyeeffachuu qabu gaafatee jira. Gargaarsa namoomaa qaqqabsiisuudhaa fi jecha waliigalteen dhukaasa dhaabuu mootummaa Itoophiyaatii fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti taasifame erga addaan citee wal waraansee akka haaraatti jalqabame as sochiin gargaarsa namoomaa lafaa fi qilleensarraa gara Tigraayitti taasifamu dhaabbatus hojjettoonni gargaarsa namoomaa namoottan jireenya isaanii irraa buqqa'anii gargaaraa jiraachuu isaanii dubbii himaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Istiifan Juhaariik ibsanii jiru. Istiifan Duhaariik kaleessa ibsa kennaniin hojjettoonni gargaarsaa qorichaa fi meeshaa waa qabbaneessu yookaan firiijii buufataalee fayyaatti akka kennaa jiran dubbatanii namoonni akka haaraatti buqqa'anii magaala Shireetii fi magaala Maqalee keessatti qubatanii 2023 gargaaramuu isaanii ibsaniiru. Naannoo bulchiinsa Amaaraa godina Walloo Kaabaa magaala Marsaa mannoottan barumsaa shan keessatti namoonni qubatanii fi caalaan isaanii ijoolleedhaa fi haadholii kan ta'an 12,000 fi dhaabbileen gargaarsa namoomaa qaqqabaa fi akka jiran kan himan dubbii himaan mootummoota gamtoomanii bahaa fi kibba Itoophiyaa keessatti namoonni 16,000,000 ta'an hongeedhaan kan ka'e balaa beelaatiif saaxilamanii akka jiran ibsuu isaanii Margaariit Baashirii gabaastee jirti. Karaa biraatiin itti gaafatamaan biiroo bulchiinsa ittisa balaa godina Walloo Kaabaa obbo Alamuu Imaree namoonni akka haaraatti qe'ee isaaniirraa buqqa'an 1,092 ta'an jiraachuu isaanii akka ibsan Asteer Misgaanaaw Baahir Daar irraa gabaastee jirti. Haalli kaaba Itoophiyaatii fi naannoo sanatti hidhata qaban akka dhimma hatattamaa naga eegumsa biyyoolessaa fi imaammata dantaa alaa Yuunaayitid Isteetsii fi yaaddoo ta'ee galmaa'ee akka itti fufu pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsii beeksisuu isaanii Waayit Haawusii ibsa fulbaana 9 bara 2022 baaseen beeksisee jira. Ajaja hoogganaa biyyaa olaanaa yookaan Executive Order jedhamu lakkoofsa 14046 irratti hundaa'uudhaan dhimmi Itoophiyaa gama kaabaatii fi naannoo sanatti hidhata qaban dhimma hatattamaa biyyaalessaa ta'uu isaa fulbaana 17 bara 2021 akka labsan kan yaadachiise ibsi pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsii kun sochiileen kaaba Itoophiyaatii fi naannoo sanatti hidhata qaban tika nageenyaatii fi tasgabbii Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaatii fi yaaddoo ta'uu isaa dubbata. Keessumaa hokkorri babal'achuun ajjeechaan dhiittaan mirga namoomaa kanneen akka hokkora loogii sablammii irratti hundaa'e humnaan gudeeduunii fi hokkorawwan saalaa akkasumas gargaarsa namoomaa danquun Itoophiyaa kaabaatii fi naannoo sanarratti raawwachaa jiru naga eegumsa biyyaalessaatii fi imaammata dantaa alaa Yuunaayitid Isteetsii fi yaaddoo ta'ee waan jiruuf fulbaana 17 bara 2022 boodas dhimma atattamaa biyyaalessaa Yuunaayitid Isteetsii waggaa tokkoo fi akka itti fufu hubachiisee jira ibsi Waayit Haawus kun. Wal waraansa Itoophiyaa gama kaabaatti humnoota adda bilisummaa uummata Tigraay fi mootummaa federaalaa Itoophiyaa gidduutti taasifamaa jiru keessatti yeroo garaagaraatti gareeleen lamaanuu lola qawwee dhaabanii waliin dubbii karaa nagaatiin hiikkachuudhaa fi hirmaachuudhaaf fedhii akka qaban mata mataatti ibsa baasaniin kan beeksisaa turan ta'us haga ammaatti waraansichi hin dhaabbanne. Tibba kanas gareen Abuut Tigraay irraa haalduree tokko malee waraana dhaabuudhaan maree araaraa gamtaa Afrikaan hoogganamutti hirmaachuudhaaf qophii ta'uu ibsee jira. Gama mootummaa federaalaatiin garuu haga ammaatti deebiin kallattiin itti kenname hin jiru dhimma kanaaf kanneen biroo irratti gabaasaan keenya mitukkuu fi qaaduu Finfinnee irraa ogeessaa fi xiinxalaa siyaasaa tokko waliin marii taasiseera kutaan tokkoffaa akka taanutti dhiyaata. Obbo Monanis Hundarraa nu waliin gaaffiif deebii taasisuuf eeyyamamoo ta'uu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha gaaffii kokkaataanuttan dhiyeeffadha. Innis maalinni dhimma wal waraansa kaaba Itoophiyaa fi wal waraansa waggaa 2 deemaa jirudha. Waraanni kaabaa kun akka saayinsii siyaasaatti gaafa xiinxalamu feetii biyya Itoophiyaa jedhamtu
daram geessera jechuu dandeenya. Egaa akkuma hundumti keenya iyyuu beeknu waggoota lamaan darba kana keessa lola mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Tigraay gidduu jedhameeti kan inni beekamu yeroo baay'ee gaagaama guddaa fideera. Akka Itoophiyaattis akkuma gaanfa Afrikaatti iyyuu ansarteeniti yookaan immoo maaltu ta'a jedhee namni kallattii adda addaa karaa siyaasaa karaa diinagdee hawaasummaadhumarratti iyyuu gaagaama guddaa fideera. Gaaffii guddaa keessa hudhaa guddaa keessa galcheera. Yaada jedhuun qaba. Waggaa tokko dura mootummaan federaalaa qofaatti waraana dhaabee jedhee magaalaa Maqalee naannoo Tigraay gadhiisee ba'uun isaa ni yaadatama. Sababoota inni qofaatti waraana dhaabee jedhee labseefis immoo qonnaan bulaan ooyiruu isaa akka qotatu, wabii midhaan nyaataa akka mirkaneeffatu, wantoota kana kan akka sababaatti kaa'ameeti ture yeroo sana. Erga mootummaan federaalaa waggaa tokkoof waraana qofaatti dhaabuu labsee booda yeruma sanas waraanni ka'eeti ture. Humni TPLFis naannoo Amaaraa gar tokko to'atee turuunsaa ni beekama. Ergasiitii TPLFis gara duubaatti deebi'uunsaa ni beekama. Ammas waraanni deebi'eeti jalqabeeti jira. Gaaffiin ani si gaafachuu barbaade ammas TPLF qofaatti bara kana waraana dhaabuu qofaatti labseetiitii jira. Inni kun akkamittiin xiinxalama? Haala taatee duraan ture wajjiniin walqabsiiste kanaaf kaastuun barbaade. Wanta kana bal'isanii ilaaluu gaafatama. Gaaffiin kun wantoota ijoo ta'anii fi wantoota bu'uuraa baay'ee of keessaa qaba. Jalqaba qaamni wal lolaa jiru kun qaama akkamiiti jennee yookaan qaama walirraa amantaa hin qabne? Lolli akkasii gaafa jalqabu immoo of keessaa beezikaalii maal qaba? Tapha qaba jechuudha. Tapha waraanaa isa war geem jedhamu sana of keessaa qaba jechuudha. Kanaa wajjin wal qabsiisee waggaa darbe akkuma tukaafte mootummaan federaalaa ofii kooni waraana kana addaan kutaa jedhee Maqalee to'atee ture gara duubaatti deebi'ee isaa booda garuu hamma TPLF fi Finfinnee qabachuudhaaf ga'uutti iyyuu sodaa guddaan gaagaamii guddaan ka'ee ture jechuudha. Amma wanti TPLF gidduu kana gochaa jiru isa ji'a tokko dura mootummaan federaalaa labse sana ji'a tokko turaniitu erga waraanni jalqabee erga biyya kana saata mootummaa kan hudhaa keessa galchanii waraana addaan kutuudhaaf fedha qabnaadhaan namoota negosheet gochuu danda'an namoota lama bakka buusan jechuudha. So akkuma duraanuu kaasamaa inni tapha waraanaatu gaggeeffamaa jira jechuudha. Tapha waraanaatu gaggeeffamaa jira. Malee akkaataa kanaan miti siisfaayiriinis gaafa gaggeeffamu maaliif akkamitti yoom eenyuutti itti gaafatamummaa qabaa wanta jedha of keessaa qaba ture silaa. Tapha waraanaa kana keessatti humnoonni wal waraanan lamaan iyyuu qaama sadaffaa yookaan immoo qaama isaaniitiin ala jiru yeroo itti gaafatamaa godhantu jiru. Fakkeenyaaf gama TPLF yoo fudhanne Eertiraan gama Itoophiyaa gorteen waraanaa jirti yaada jedhutu kaafama. Mootummaan Itoophiyaa immoo ifatti yoo himuudha baates diinota Itoophiyaa jechuutiin yeroo garaagaraatti kan inni himuutti jira. Tapha kana keessatti akkamittiin hirmaataniiru jechuutti dandeenya? Egaa waraanni takkaa jalqabee jennaan namoonni waraana kana gaggeessan immoo tapha waraanaatiin dhugamanii yookaan fudhatamanii jennaan dhaabbiin qabu sulumaayyuu beekamaadha. Kana jechuun maal jechuudhaa dhugaadha. Amma Eertiraan mootummaa Itoophiyaa mataansaa yeroo itti amanutu jira. Eertiraan isaaniyyuu weebsaayitii isaanii yeroo itti mootummaan biyya Eertiraa yeroo itti TPLF waraanu ragaa qabatamaan kun wanti dhoksaan taa'ee tokko tokko jira jechuudha. Inni kun kallattii kan biraatiin birmadummaa biyyaatti wanta bu'us hin fakkaata. Eertiraan TPLF dhaan waraanuudhaaf mootummaa Itoophiyaa bira dhaabbachuus hin qabdu. Mootummaa Itoophiyaas deeggarsa barbaaduun isaa dogoggora dheeyyaadha. Yoo mootummaa Itoophiyaa Eertiraan akka TPLF waraantu kan affeeru yoo ta'e immoo at the same time qaamni waraansa kana keessa jiru TPLF immoo qaamota kan biraa warra diina mootummaa Itoophiyaa ta'uu danda'an jedhee yaadu sana ofitti.